Uumaan dhala namaaf qaama miiraa kan kenne hojjetee akka ittiin jiraatuu fi addunyaa jireenyaa mijattuu akka taasisuu fi kan harkaaf miila qabu taa'ee kan harka namaa eegu danuu akkuma ta'e kanneen qaama miidhamummaa injifatanii milkaa'anis danuudha. Dubbiitu akkasiin biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaatu interpiraayizoota 1121 bakka pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi ministeerri hojii fi ogummaa aadde Mufaariyaat Kaamil argamanitti gara guddattuu giddu galeessaatti ceesise. Dargaggoonni qaama miidhamummaa injifatanii kaapitaala miiliyoona lakkaa'amu galmeessanii beekamtii argatan ammoo taatee addaa waltajjechaa ture. Dargaggoonni qaama miidhamoo ta'anii hojjetanii milkaa'anii badhaafaman kunneen qaama hir'achuun sammuun hir'achuu akka hin taane nutu ragaadha jedhu. Sammuudha kan hojjetu harki citee sammuudhaan hojjechuu danda'a, miilli badee sammuudhaan hojjechuu danda'a, sammuu yaadu qabaannaan qaama miidhamummaan hin jiru jechuudha. Foontu miidhame malee sammuun koo miidhamee hin jiru, ani qaama miidhamaadha miti. Kaapitaala kiyya yeroo jalqabaa 2020 ka'ee 2020 irraa miliyoona 2 qaba kaapitaala kiyya. Interpiraayizoota gara guddattuu giddu galeessaatti ce'anii badhaasaaf beekamtii kan kennan pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fakkeenyummaa dargaggoonni argisiisaa jiraniif galateeffataniiru. Isin fakkeenya waan xiqqaarraa ta'anii waan guddaa bira ga'uuti. Isin fakkeenya tarsiimoon mootummaa carraa hojii irratti qabu akka milkaa'u warra agarsiistanii, isin bu'uura abbootii qabeenya boruu, bu'uura industiraalistoota boruu, bu'uura investoroota gurguddaa boruuti. Hojii boonsaa kana waan hojjetaniif maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaas ni jechuun barbaada. Milkaa'inoonni waggootan darban gama hundaan galmaa'an miiranii dandeenyaa fi dinagdee hoogganuu eegaluun badhaadhina yaadameef galteedhas jedhan pireezidaantii Shimallis. Ummanni biyya keenyaa keessattuu dargaggoon keenya halkanii guyyaa hojjechuu warra danda'an carraan uumamee fi deeggaramanii hoogganamanii jennaan dhaloota raajii hojjechuu danda'u akka ta'e mirkanaa'ee jira. Lammataan caasaan mootummaa sadarkaadhaan jiru dinagdee hogganee carraa jirutti gargaaramee biyya jijjiiruun akka danda'amu, dinagdeen hoogganamu akka danda'amu waggoottan arfan shanan darbe keessatti hojii hojjetameen arginee jirra. Hireen biyyi kun qabu baay'ee guddaa ta'uusaa yoo jabaannee hojjenne raajii hojjechuun akka danda'amu waantonni waggoottan darban argine mul'isanii jiru. Hojii uummachuun guddina nama dhuunfaafis ta'e biyyaaf bu'uura kan jedhan pireezidaantii Shimallis dargaggoonni kan argatanitti osoo hin quufin cimanii hojjechuu akka qabanis hubachiisaniiru. Namni qusatu boruunsaa isaa harka jira. Biyyi qusatu boru qaba. Kanaaf qusannaa irratti dubattafummaa jiru jijjiiruu danda'utu irra jiraata. Interpreneeroonni amma asitti uumamtan kun bal'inaa fi guddina naannoo keenya faana karaa walgituun interpreneeroonni 100,000 horatamu seeraalummaa ittisnee qabeenya keenya ofii keenyaaf akkaataatti fayyadamnutti biyyi keenya akkaataatti fayyadamtutti gargaaramu yoo dandeenye biyya kana keessatti yeroo gabaabaa keessatti raajii hojjechuun hin danda'amu. Hojjetanii guddachuuf ammoo qusachuu jireenya borii jiraachuuf haala jireenya har'aa fooyyeffachuun akka barbaachisus pireezidaantii Shimallis hubachiisaniiru.